Kabajamoon kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa baga ayyaana irreechaatiif dheexan shawaa baga ittiin isiniin ga'e baga geessan ilmaan abbaa gadaa osoo tokko nafin hundi keeysan gootottan keenya baga dirree tuulama gubbaarratti wal geessan ilmaan abbootii gadaa baay'eedha miidhagdan baay'eedha bareeddan kabajamoo kabajatan Oromoo kabajatan Oromoonni Ormaa silaafale hundi Islaama kabajatan Oromoonni Ormaa kan silaafale hundi Islaamaa jilli tokko Keeniyaa irraas dhufe Oromummaa fide dubbii deegaa fi lafee mukaan kora jettaa maa baalluun dhaabbanne uumaan fidden jettee filmee kunoo baallee gurbee Oromoo maa gabbaateen daawwanne abbootiin teenya nama nuti waan akka namaa ilmaan keenya waan takka ilmaan keenya waan akka takka san keessaa ba'uu jira jaan warri akka abbootii keenya sanyiin namaa qeerroo baanan dhaloota qalamaa qeerroo dhabaanan dhugaa isaanii dhaloota qalamaa akka irraa kanatti walgaa ture gaafatti boruu ganamaa akka irraa kanatti walgayaa ture abbootiin teenya gaafatti boruu ganamaa gaafatti irreecha addeellee haaromsi gadaa irreechi addeellee haaromsi gadaa marsaa lamaa olii atis kallattii maran meelaali atis kallattii maran meelaali addeelli yoon horaa baateen horaa miti ganda atin jirre yoomiin goraa miti goruun bulaa miti irreechi irree keenya fajjii tokkummaa kan obbolummaati waa kabajanii dhugaan akka gaaritti tuulamaa ganda gamaa shimimmaa dhufuu didee dhufee asiin jira asiin irraa banuu didee kabajamoo kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa baga ayyaana irreechaatiif dheexan shawaa baga ayyaana irreechaatiif dheexan shawaa guyyaa Oromoonni martii walitti dhufee waliin irreeffatu mareeoo jechuudhaan maraan wal jabeeffatu irreechi jaalalaa irreechi nagayaa irreechi araaraa irreechi tokkummaa irreechi kadhannaa duraan dursee baga bacaqii baatanii gara booqaa birraatti ceetanii baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada argachuuf dhabuu quufaa fi beelaa milkii fi hanqinaa guutuu fi hirrinaa dabarsinee hunda keessatti kan waliin ture uumaa keenya waaqaa galata galchina.